akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii chaanaalii burqaatik viidiyoo kana irratti ammoo bilbila keenyaan yookaanis kompiitaraan wayita yuutiyuubii fayyadamnutti wantoota nuti quba hin qabne garuu ammoo yoo itti gargaaramne hedduu tokko nu fayyaduu danda'an waliin ilaalla. Haga xumura viidiyoo kanatti inni waliin jira. Egaan wayita yuutiyuubii fayyadamnutti wantoonni nu gargaaran tiippii garaagaraa tokko tokko ni jiru. Fakkeenyaaf wayita viidiyoo tokko daawwannutti viidiyoo san baay'ee kan nutti tolee fi garuu ammoo guutummaatti miti kan viidiyoon sun nutti tole paartii muraasa qofa yookaan ammoo viidiyoo sana guutummaa guutuutti osoo hin taane bakka muraasa yookaanis bakka murtaa'aa irraa kaasne kan nuti jaallanne yoo taane bakka nuti jaallanne sana irraa kaasne hiriyaa keenyaaf sheer gochuu yoo yaadne dirqama viidiyoo sana guutummaa guutuutti hiriyaa keenyaaf sheer gochuu nurraa hin eegamu. Kanaaf furmaanni ni jira. Amma fakkeenyaaf kanaan viidiyoon kun as daqiiqaa 8 fi sekoondii 23 irraa kaasee haga xumuraatti kan jirutu natti tole yoo ta'e bakka kana irraa kaasee hiriyaa kiyya sheer gochuudhaaf kan irraa eegamu as sheer kan jiru kanatti bu'ee viidiyoo kana liinkii isaa guutuu erguu nurraa eegamu. Maalan godhaa as irra keessoon kun ni jira. Irra keessoo liinkii viidiyoo kana deemuudhaan xumura kanarra deemeen. Maalan barreessa mallattoo endee kana barreessuudhaan tiizi koalistuu jedheen daqiiqaan baqaasti daqiiqaa viidiyoochaan garsha daqiiqaa 8 min m sekoondiin isaa meeqa? Sekoondii 23 second. Haala kanaan liinkii kanaan koppii godhee sheer godhaafi jechuudha. Amma liinkiin kun liinkii aan koppii godhee hiriyaa kiyyaaf sheer gochaa jiru yoo ta'e as bira dhufnee ilaallu liinkicha peestii goone. Kun akkuma agarsan gaafa hiriyaan kiyya banu daqiiqaa 8 fi sekoondii 23 irraa ka'ee pilee gochuudhaan jalqabaa jechuudha. Malli inni biraas ammoo kan nuti karaa kana liinkii gabaabsinee ittiin erguu dandeenyu as viidiyoodhuma kana dhaabbisuudhaan raayit kiliik irratti goona itti aansuudhaan koppii viidiyoo URL at current time kan jedhu kana irratti kiliikii gochuudhaan current time yookaan immoo bakka inni amma jiru kana irraa kaasee viidiyoo jiru liinkii isaa koppii goone ni erginaa fi wayita hiriyaan keenya viidiyoo kana banu bakka nuti ergineef kana irraa kaasetu kan inni pilee gochuu fi jalqabu jechuudha. Kun akkuma agartan kana asirraa kaasetu kan inni itti fufee ilaaluu jalqabu malee dirqama jalqabarraa kaasee ilaaluu irraan eegamu. So mala kana fayyadamnee yeroo keenya qusachuu dandeenya dirqama viidiyoo tokko guutummaan guutuutti itti hin gammadne yookaan guutummaa isaa ilaaluu hin barbaanne saanaan sa'aatii dheeraa wajjiniin gubuun hin barbaachisu. To the point bakka barbaadamu sana irraa kaasnee ilaaluu qabna jechuudha. Malli inni lammaffaa irratti isin agarsiisu ammoo viidiyoo tokko wayita ilaalaa jirrutti viidiyoo sana daawunlood godhachuu nu barbaachise sooftiweeriin garaagaraa tokko tokko ni jiru kanneen akka IDM fa'a viidiyoo isaa kanaan dura isiniif hojjedheera akkamitti akka install goone itti fayyadamuu dandeenyu yoommoo sooftiweerii dabalataa malee akkuma kanaan viidiyoo daawunlood gochuu barbaanne malleen garaagaraa ni jiru mala sadiin isiniif agarsiisa ni jalqaba viidiyoo ilaalaa jirtan kana irra keessoo liinkii jiru adeemuudhaan as YouTube kan jedhu kana fuulduratti SS jettanii barreessuudhaan enter jettuun. Kallattumaan gara websaayitii tokkotti isin geessaa gara Safe From Net kuma agartan kana gara kanatti isin fidee kunoo akka nuti daawunlood goonuuf nu gaafachaa jira. Daawunlood wayita jennutti kunoo as biraa akkuma agartan viidiyoo keenya daawunlood gochuu jalqabeetii jira jechuudha. Poosiin godha ammas viidiyoo karaa nutitti sooftiweerii tokko malee daawunlood ittiin gochuu dandeenyu as viidiyoon keenya jira. YouTube kan jedhu kana dhuma isaarraa deemuudhaan PP jennee barreessuudhaan enter jennaan. Kunis gara websaayitii kanaatti nu geessa kwaalitii barbaanne filachuudhaan daawunlood wayita jennuunitti as alertiin kun nuuf dhufe akka nuti daawunlood goonu gaafasa daawunlood MV4 wayita jennuunitti kallattumaan kunuunis biraa akka agarsan daawunlood gochuu jalqabeetii jira. Malli inni sadaffaan nuti sooftiweerii malee viidiyoo daawunlood ittiin gochuu dandeenyu viidiyoo ilaalaa jirru kana irra keessoo deemuudhaan liinkii irra keessoo kana bira deemuudhaan YouTube kan jedhu dhuma isaa kana irratti 5S jennee barreessuudhaan enter jennaan. Akkuma agartan kunis gara websaayitii kanatti nu fidaa get link adii garaagaraa ni qaba close of irraa gochuudhaan ni cuftu get link jennaan itti aansuudhaan liinkiin keenya gaafa nuuf dhufu daawunlood jennaan.
kunoos bira akkuma agarsan kana viidiyoonni kunis daawunlood ta'uuti jalqabeeti jira jechuudha. So malleen kunniin sooftweerii dabalataa tokko malee karaa salphaa nuti YouTube irraa viidiyoo daawunlood ittiin gochuu dandeenyudha jechuudha. Haaluma wal fakkaatuunis bilbilaan wayitaa YouTube fayyadamnu wantoota nuti itti fayyadamuu dandeenyu keessaa wantoota muraasa haa ilaallu. Fakkeenyaaf viidiyoo kana bane sin agarsiisa. Viidiyoo kana wayita ilaalaa jirtanitti irra keessoo kana seetingii yookaanis ammoo aayikanii garaa garaatu jira. Siisii kan jedhu kana fakkeenyaaf yoo fudhannee ilaalle kanatti wayita kilikii goonu viidiyoon kun saabtaayitilii qabataanaan saabtaayitilii isa dispileen nu gochuu jalqaba. Kun akkuma agartan kana saabtaayitilii yookaanis ammoo barreeffama jecha nama viidiyoo kana ibsaa jiru foormii barreeffamaatiin kan nuuf ibsu saabtaayitiliin dispileeyi ta'uu jalqaba. Ammas siisii kan jedhu kanarratti immoo gaafa kilikii goonu saabtaayitiliin suni disabilitaa yookaan immoo ni badaa jechuudha. Inni kan biraan nuti asirratti ilaallu wayita tokko tokko wayituma viidiyoo YouTube kana ilaallutti kwaalitiin viidiyoo keenyaa baay'ee gadi nu jalaa bu'a. Kana maal goona as bira dhufne mallattoon seetingii kun jira. Isarratti kilikii gochuudhaan kwaalitii kan jedhu as bira arganna. Kwaalitiitti bu'uudhaan higher picture quality kan jedhu filanne kwaalitiin viidiyoo sana akka inni ol ka'aa ta'u yookaanis immoo kwaalitii olaanaadhaan akka inni dispileeyi nuuf godhu gochiisuuti ni dandeenya jechuudha. Inni kan biraa asuma biratti kan isin agarsiisu playback speedidha. Playback speediin kun viidiyoon tokko tokko yoo ariitiidhaan kan dispileeyi ta'uu ta'e speedii isaa xiqqoo duubatti harkisuudhaan dhaggeeffachuu dandeenya. Kana gochuudhaafis as biraa mallattoo seetingii jira. Isarratti kilikii goona itti aansuudhaan gara xumuraa kana irraa play back speed kan jedhu jira. Amma normaal irra jira. Fakkeenyaaf 0.5x kana gara booddeetti yoon deebise kuno sagalee isaa haala kanaan kan inni dhageessuudha. Gara fuulduraatti simoo ariifachiisuudhaaf haala kanaan. Inni kan biraa kan sirreeffachuu qabdanu as irra keessoo mallattoo piroofaayilii keessan irratti bu'uudhaan gara kanatti siin fida. Fuula kana irraa seetingii kan jedhu argattu seetingii irratti bu'uudhaan jeneraal kan jedhu keessa seentu gara kana dhufuudhaan riimaayind mii tu teek ebireek kan jedhu argattu. Amma kun oofiidha. Maalidha? Yuutiibii saatii dheeraadhaaf fayyadamuun hedduu tokko sajjeestiin godhamu yookaanis hin gorfamu maaliifi bilbila keenyarra saatii dheeraadhaaf turuun ija keenyaaf yookiin fayyaa keenyaaf gaariin ta'u waan ta'eef giddu gidduudhaan boqonnaa fudhachuu nu barbaachisa. Kanaaf maal goona alertii akka inni nuuf kennu yookaan akka inni nu yaadachiisu malli nuti ittiin godhachiifachuu dandeenyu ni jira. Riimaayindii mii kanarratti kilikii gochuudhaan as bira daqiiqaa yookiin immoo sa'aatii meeqaan booda akka inni alertii nuuf kennee akka nuti boqonnaa fudhannu akka inni nu yaadachiisu gochiisuu dandeenya. Fakkeenyaaf amman sa'aatii tokko yoon jedhe sa'aatii tokko booddee alertiidhaan every hour alertiidhaan riimaayindii na godhaa yookaanis immoo na yaadachiisa akkan boqonnaa fudhadhee rifreesh godhee gara hojii kanaatti akkan deebi'u jechuudha. Asuma biraa kan viidiyoo kwaalitii illee sirreeffachuu dandeessu as viidiyoo kwaalitii pireferansi kan jedhu jira kanarra dhufuudhaan fakkeenyaaf viidiyoo kwaalitii on mobaayil neetwork neetworkiidhaan wayita fayyadamtanitti kwaalitiin isaa awutomaatikaaliidha kan inni ofiisaatiif filachuudhaan isiniif dhiyeessu. Yoo daataadhaan fayyadamtan taatan higher picture quality'dhaan ilaaluun xiqqoo ni ulfaata. Maaliifi quality'n isaa akkaataa olkaa deemeen consumption'n isaa yookaan isa immoo wantanni daataan isin irraa barbaadu akkuma sana baay'ee olkaataa qarshii baay'ee fixaa jechuudha. So automatikaalii osoo isiniif ta'ee bareedaadha. Wi-Fi'dhaan wayita fayyadamtanitti garuu high picture quality irra osoo godhatanii baay'ee bareedaadha. Quality bareedaadhaan akka inni isiniif display godhu irratti jijjiirachuu dandeessu. So bilbila irraa kana fakkaata. Egaan walumaa galatti YouTube wayita fayyadamnutti tippiiwwan isin gargaaru jedhee sagantaa kana keessatti isiniif qopheeffadhee dhufe kana fakkaata. Chaanaalii keenya kana egaa sabiskiraayibiin goone taanaan sabiskiraayib gochuudhaan maatii nuuf ta'a. Laayik gochuudhaan nu jajjabeessa. Sheer gochuudhaan hiriyoota keessaniin bira nuuf ga'a. Viidiyoo itti aanuun haga wala garuutti turtii gaarii haga xumuraatti immoo waan nu hordoftaniif guddaa galatooma.